Appilikeeshinii kana bilbila keessan irratti pileestoorii irraa daawunlood gochuun ni bantu. Jalqaba irratti niwus keejil iddoo jedhu tuqaastu. Sanaa booda maqaa sagantichaa barreessitu. Maqaa sagantichaa erga barreessitanii booda konfiirm iddoo jedhu tuqaastu. Isteeppii tokkoffaa liist of sabjekt iddoo jedhu tuqaasuun niw sabjekt iddoo jedhu taasistanii tuqaasuun maqaa barnootichaa barreessitu. Fakkeenyaaf jalqaba irratti Ingiliff abrevieshinii ingii jedhuun barreessitu. Akkasumatti gosawwan barnoota hundumaayyuu guutuudhaan xumurtu. Abrevieshinii guutuu dhiisuu hin dagatinaa. Konfiirm jettu. Dudduubatti deebitanii ammoo liist of tiicharii gashitu. Addi tiichar fakkeenyaaf Biraanuu kan jedhu erga barreessitanii booda afaan Ingiliffaa barsiisaa. Addi tiichar iddoo jedhutti Dachaasaa jettanii erga barreessitanii maatiksii barsiisaa konfiirm gootu. Haala kanaan dudduubatti erga deebitanii